Samini sotarraan wamta harraammoo sagaleen kee mana hidhaa itti cabsineera Oromoo lollichidha. Kaleessa Minisotarraan wamta jawweeko harraammoo sagaleen kee mana hidhaa itti cabsineera Oromoo lollichidha. Alagaan booree malee silaa waa tola fedha. Dhugaa qabda kanaafuu falmadhu baaburri dirree qabsootii si fuudhu kun jannata kun bilisummaa si geessa gaafattuun harka kiisii naqee si saamu rabbi sodaadhu abboo na dhiisee hin taatu kutadhu abboo wayita manaa gabbaatu itti kutii itti qabee hafuura biyya nu saamsise roorroo cundhuuraan diinni bokkise Oromiyaa handhuura qabsoo boorra taate malee qabsoon alagaan fedha fakkaate si saame harrallee dhumaa jira kunoo qeerroon kee nu beekee jira hayyuun kaleessa kun injifannoo miti boolla ofii gootaarra jedheeti morme gaafa lammaan dabarsee kennu carraa. Amma hoo maali carraa nu baasu qaanqeerra saasaa galaana Awaashin dhabsu akka kaleessaa kutannoodhaan itti cabsu. Goota hidhaa jira mataan Oromoo achi duunaan bade maqaan Oromoo maal teettaame dura dhumnaa ka'i qomoo gadi xadhuu irraa haxaa hitakkaan handhurtee qaama keetii walakka yoo dhumnillee jannatatti wal arga itti marsii irraa haxaa hitakkaan handhurtee qaama keetii walakka yoo dhumnillee jannatatti wal argan ka'i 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 ka'i